la samayin buwan ni fakkat ba ada sinawa jada namnas ke sabute ni kwasi tabatu kwasi ini zin jeden ni jadu mashallah yo anda me itu video kita bekan kana sila tabata jadu jada ba ya dasala na safara birate samu cabbi roba da gidan garwa sai hitur masu daga jedise illen su masabi na mutu tola male to ngara bodde bare joro bunnisu safara birate mu cabbi wanar gede da jirin gada baye das na majada ina ma asbu ta zai da das gada illen sa gizin ko to ko bakka herga si bakka faranka da abacci kan wicca wallahi wanar gede mama dan musaudi left kabbana faida adi kan jada baye das na majada ga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hakan ya da na gada ya Allah tota tabajin tota dawo tota ya Allah tota kan ko akan dukkan wata sani ya sani da jara to alhamdulillah wannan na gada da lissafi da ni lafin malisa a tishan gome ta kana lafin musu dukkanin sai da dindira adi ka kai sai ba da ka da judi labi labi روح هناك وسوي اوكي العبي طيب العبي انا ما اصورك انت ما اصورك تصوري ولا ما اصورك انت جودي مجنونه ما تدخلي كان في السبوت سوانا baye desse alhamdulillah kana dukkan wallahi baye desse gize to ko ton gize mana kessa to taani gadan gize kana gadi baanu baye desse na gada daga kessa nanti jawatu namba denti kama sun gada share subscribe like na koda na jajjabe san sun gada anan mo rakko ina mu da yani baka gize biya wanti tokko daga jere baye sammun kanko na rabbashama kanu makana ke samba de jada inna nati to ludi de sinin jada duwair mana goda me kuma rabbi na gadan biya te tuda na kuma kanko de ma kan ko hunda tu na gadu duwai na sinin jada rabbi musibin yani dan umma muda to dia kan sama kan ide tu karama shi aliyo fi abu rawane kajra to kitti hada kan komo hada kan ko to sakara binna gada magal shi mu hada kan ko haddi duwa gese na nguriya to nan kana ke sabade ngada mena jajjabe sa ituma gale akuma kai hojjata hada kan ko ukupsi ka asirin gada kana kun bade alhamdulillah rabbil alamin namma ka kan ko ti gize ma biya ma ti dukku ba ma ti wanar gada gesan rufatani baye samun ke sarabashan wallahi rabbi nismi simbra hajrat na kuma ka simba sa na gadan sun hagar tun sun gada wallahi baye jaba da baye ufata da Matio fi yani ko Matio fi daga do Matio fi daga baye daga da anan mawai to alhamdulillah ga Umar rabbina da barse
nama meeqa dhabeera argan biyya kana dhufee osuma dheengaddaadha haleessi torbanii kamisee dheengaddaa galgala mucaan adaadaa kootii ijoollee lamarraa du'ee jedhee እና asiin maayyee yaani muddama lubbuu keessa jiru achi immoo karaa obboleettii haadhaatiin jechuudha kan eessuun abbaa kootii jechuudha mucaan adaadaa kootii du'ee jedhe ijoollee lamarraa jechuudha kanuma kana bakka cinqatiidhuma qofa ta'e jiru biyya namaa keessatti cinqatuma qofa wallaahi rabbiidhumtu keessin maraachiituma sammuu kan ta'e waa tokko hin ta'in magaalaa rabbii si haa galu jedha du'aayinaa rabbaan si hin jedha akkasitti bakka wallaahi jiraasni jedha kanuma kanaaf ammallee meena jajjabeessaa fi akkuma haadha kan koota qaqqabadhee kaddama jedhu dhukkubsee fakkii jedhamee du'aayinaaf godha wasii jedha እና baay'ee namatti dhaga'ama maan beekan cuusi lakkoofsuma dhukkuba maatii dhaga'e rakkoo maatii dhaga'e wallaahi bakka lubbuun kan koo nacannaqamte hallii dhukkubsadhee mana haakimee dhaqee narfee gilikoosii wanta arginatti sakkaamu taa'e maaliif manatti danate abbaan kootis sanumaa jiru waggaa lama guutuudha gaaranidha waggaa lamaan arabaa baasanii guyyaa 20 wayitti na duraa duranii natti danate egaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin wanti hundinuu dabarsuma isaati rabbiin immoo suma jiru biratti nagaadhaan itti naa galchumee medu'aa naa godhaa wakil sagalee kan koo dhageessamu sagaleen kun illee dhagaamee dhiisellee hin beeku du'aayii bareechaa naa godhaa akkuma rabbiin nagaadhaan itti nagalchee jedhutti inshaallah rabbiin nagumaan itti nu haa deebisuun jedha isi malee baay'ee ulfaataadha jiruun biyya ormaa keessatti gizee hunda bakka onnee namaa dhaabbata gizee dhukkuba maatii dhagaan gizee du'a maatii dhagaan gizee rakkina maatii dhagaan gizee rakkina ollaa wama kee dhagaan bakka ani maan beeka wama isaa wallaalu hunduma keenyatu akkanammoo garuu hunduma keenya maatii irraa gizee fagaanne jenna albiin keenya illee namni jedha jechuudha inshaallah wallaahi rabbiin khayrii haa godhu nama nagaadhaan itti galeellee jarallee fardamatu kan jiru bira rabbiin umrii dheeraa keessanii taa'ee umrii dheeressanii umrii dheeressee namatti galee nagaadhaan yaani maatiitti galu rabbiin waa taasisuu isiniin jedha wallahi laazim baay'ee natti dhagahama baay'ee sammuu kan koo wallaahi sammuu kan koo hirriba hin qabu hirriba akka namaa yoo ijatti na dhufee jedhe bindi jedheen kaa'a bakka waan amma waan natti mamaaru natti hin fakkaatu yoon onlaayinii irraa dhabe bakka qalbiin kan koo na cinqamu yoon ittiin haasa'e sagaleen jaraa natti ulfaate naan haasa'uu dadhabanii jedhan qalbiin koo na cinqama wallaahi akkuma kanattan jira gaafa alhamdulillaahi rabbil aalamiin wanta rabbi namaa dabarse bareedaadhuma rabbiin waan nama tolu nuuf godhu khayriidhumaa godhu jedha akka sanatti jira kanumaaf kan badee meemee laayikii sabiskiraayibii sheerii ammoo rabbiin haadha kan keessi fayyisu ijoollee kan keetti rabbiin nagaa si haa galchu maatii kan kee hundattuu kan du'e immoo rabbiin hadhiisuu fi jannatul firdawsiin haa uffatu jedha du'aayinaa kadhadhaa miini rabbiin kan keessanis kan nagaadhaan fayyaadhaan jiran rabbiin nagaadhaan isin nagalchu kan dhukkubsatan immoo rabbiin isiniif araaramu kan illee yaani ta'anii yaanii jechuudha du'anii jedhan rabbiin ija baanata isinii kan ilaalu rabbiin nagaadhaan akkuma nagaadhaan gaafa naguma rabbiin isin adeebisu isinis nagaadhaan rabbi isin agarsiin jedhan baay'ee ulfaata wallaahi an sammuu kan koo bakka wama hundayyuu irraan fi waan erge boo'icha of na jibbisiisa waan bicusiina aarsa bakka yaani nan sabaru biyya tokko na wasu waasa bakka yaani biyya ina jarre kan gani dhukkubsa gani dhukkuba dhaqabee jedha bakka ciqatu wayna qabeessin jedha insha Allah wallahi rabbi
bu'aa naa godhaa. Sheerii sabiskiraaybii laayikii naa godhaa na jajjabeessaan isiniin jedha. Dogongora jiru hundumaafuu dhiifamaa isiniin jedha. Achis yoo danda'ame achi deebisanii nu sawwara.